Tole hordoftoota peejii kooti YouTube koo har'aa waa'ee Gramfree Account akkamitti akka banachuun danda'amu sheerii isinii godha. Jalqaba irratti Gramfree jechuun kan ittiin salphaatti online qofa fayyadamnee qarshii kuusuu kan ittiin dandeenyudha. Qarshiin kan nuti ittiin baafachuu dandeenyus giraamii 500 ol yeroo taphannee jennu kanaaf 500 isaa ol yeroo taphannee jennudha kan nuun akkaawuntii keenya irraati karaa credit card or master cardidha kan nuuni birii keenya withdrawal godhachuu dandeenyu. So Gramfree kana akkamittiin itti akkaawuntii banachuu dandeenya? Akkaawuntii kan banachuu dandeenyu karaa sign up isee jettu kanaatiin akkaawuntii haaraa banuu dandeenya. Hangaruu akkaawuntii mataa koo sababii hin qabuu fi karaa sign in isee jettu kana fayyadamee akkaawuntii koo kana keessa seenuu nan danda'a jechuudha. Warri Facebookidhaan yoo barbaadde Google akkaawuntii yoo barbaaddanis Google akkaawuntiitiin banachuu ni danda'ama. Kanarraadha jechuudha kanan qabu. Tole rakkoo connection waan jiruufi suutuma jechuun eegaa haga ammaatti ani akkaawuntii koorraa wanta hin qabu dashboard ilaalee giraamii 74 qaba. Giraamii tokkoo fi doolaarii 3.55dha akka maarkeetii amma jiru kanaatti. Naannoo giraamii 500 jechuun doolaarii 1,800 naannoo kana erga ga'ee booda kan nu withdrawal godhachuu dandeenyu. Akkamittiin tapha kana taphachuu dandeenya? Tapha kana kan nuun taphachuu dandeenyu fakkeenyaaf gosa garaagaraadha. Tikeetii bituun jira, rooliingiin jira, go to referrals kan jettu referraalii namaaf akka isaan sign up gochuudhaan namaaf share gochuudhaan fakkeenyaaf liinkota inni isiniif ergu kana copy gochuudhaan karaa telegiraamii haa ta'u feesbuukii kallattii isin danda'ameetiin liinkii keessan kana liinkii kana fuutanii yoo ergitanii namaa fi namni gaafa sign up isiniif godhu addanaa immoo giraamii 5 nama tokkoof isiniif dabalaa jechuudha. Fakkeenyaaf copy isee jettu kana copy gootanii deemtanii telegiraamii jalaanii namootaaf liinkii kana ergitu jechuudha. Taphni lammaffaanii roolingidha. Rolling fakkeenyaaf go to free isee jettu kana next roll an amma taphadhee waan jiruufi taphadhee giraamii 1.6 kanan argadhe daqiiqaa 49 boodara kanaan rool gochuu danda'u. Si'a tokko rool godhame sa'a tokko boodara kan rool gochuu dandeenyu. So chaartii kana akkuma argitanii chaartiin kun fakkeenyaaf tokko haga rool gaafa gootan lakkoofsa tokko haga 1,000 gidduu kan jiru keessaadha kan isinii bahu. Tokko haga 500 kana yoo isinii bahe for example akka chaartii irra jiru kanattidha. Win roll kan jettu kana yoo click gootanii ergasii mallattoo magariisa isinii fiddee boodadha kan isin roll gootanii anammani maayinesiidha kanan godhe qabxii guddaa argachuu sababiin barbaadeef jecha maayinesii godhe. So nambarii 572 jechuun as chaartii irraa gabatee lammaffaa irra jiru kana keessatti argama jechuudha. Na maayinesii tokko narraa kutee yoo akka carraa 951,000 gidduu naa baatee giraamii 100 naaf dabala jechuudha rooliingiin. Kallattii kanaanis taphachuun ni danda'ama. Kan biroon lootirii tikeetidha. Lootirii tikeetii amma sadarkaa lootirii bituu irra hin ga'in jira. Qabxiin koo reef giraamii 14dha. Na isee kanarratti lootirii barbaadan fakkeenyaaf 5 yoo jettanii baay'ee gootu na tikeetii isin bitaa. Tikeetiin isin bitattan kun immoo piraayisiin isaa fakkeenyaaf tokko haga 100 gidduudha. Giraamiin isinii bahu immoo payout kan isin godhu isee kanadha jechuudha. Na akka kanattidha kan taphni kun taphatamu. Smart contact kan jedhamtullee hin jirti. Seellee isinitti agarsiisuu yaala. Kallattii kanaan argatu smart contracts iseen jettu kun iseenillee yeroo tokkitti fakkeenyaaf next confirmationidha. Play gaafa gootu 0.3 giraamidha kan iseen dabaltu. Kana yoo ilaaltanii 0.3 giraamii kan biroon ammas viidiyoonis hin jiraata.
Viidiyoo guyyaatti viidiyoo 3 gadhiifama. Viidiyoo 3 yoo ilaaltanii 0.3 giraamidha kan isiniif dabalu jechuudha. Anama viidiyoo kan mataa kootii ilaalee sababiin jiruu fi guyyaa itti aanuttidha kan viidiyoon 3 naa ergaman jechuudha. That's for all today. Come back in a few days kan jedhu. Guyyaa boruu gaafan deebi'ee jiru viidiyoo ammas viidiyoo 3 naa fidaa jechuudha. Na kana ture waan dhaggeeffataniif galatooma.